Kana booda PowerPoint qopheessuuf guyyaa 2 fi 3 kompiitara irra taa'anii dhama'uun afeera. Sababni isaas AI'n wanta hundumayyuu salphisee jira. PowerPoint qopheessuuf kana dura sa'aatii dheeraa fudhattanii kan qopheessaa turtan amma AI fayyadamuu qofaan daqiiqaa 5 haga 10 gidduutti PowerPoint bareedaa fi professionaalii qopheessuun ni danda'ama. Viidiyoo har'aa keessatti meeshaalee AI baay'ee ajaa'ibaa ta'an Gamma.app fi Canva Magic Design fayyadamuun PowerPoint bareedaa fi professionaalii akkaataatti qopheessuun step by step tokko tokkoon isinitti agarsiisa. Especially barattoota yuunivarsiitii keessa jirtan assignmentii presentationii garaagaraa qopheessuuf PowerPoint qopheessuun baay'ee barbaachisaa fi murteessaa akka ta'e beektu. Kanaaf iyyuu AI kana fayyadamuu PowerPoint bareedaa fi professionaalii akkamitti akkaataatti qopheessitan step by step waan isinitti agarsiisuuf haga xumuraatti na wajjin turaa isiniin jechuu barbaada. YouTube channelii kanaaf namoonni haaraa taatan please YouTube channelii kana subscribe godhaa. Wantoota si fayyadan waan share isinii goonu subscribe godhaa. Viidiyoo kana like gochuun jalqabaa. Haga xumuraatti na wajjin turaa. Akkamitti Gamma.app fi Canva fayyadamuudhaan akkamitti PowerPoint bareedaa ta'e akkamitti qopheessuu akkaataatti dandeessan tokko tokko isinitti agarsiisa. Dookumentii garaagaraas akkamitti akka qopheessitan itti dabalee isinitti agarsiisa. Jalqaba irratti gara Chrome deemnee Gamma.app jennee search goonu jechuudha. Gamma.app jettanii search gootu jechuudha. Jalqaba irratti ishee dhufte kana Gamma.app kan jettu kana irratti click goona jechuudha. Erga click goonee booda kallattiidhaanii application sana nu bana jechuudha. Bifa application jira. Application isaas download gochuu dandeessu. Garuu website isaarraan isinitti agarsiisa jechuudha. Garuu wanti kun kan inni hojjetu bilbila irratti osoo hin taane PC qofa irrattidha jechuudha. Amma bilbila irratti hojjechaa hin jiru. Gaafa application kana seentanu yookaan website kana seentanu email akka gashitan isin gaafata. Email keessan ingashtu jechuudha. Email keessan erga gashitanii booda bifa kanaatti isinii fida. Akkuma asirratti argaa jirtan ani PowerPoint garaagaraa irratti qopheessaa ture jechuudha. PowerPoint qopheessaa ture keessaa isin tokko isinitti agarsiisu just akka introduction jechuudha. Na PowerPoint kutaa 12 tokko kanan qopheessaa turedha. So bifa kanaatiin bareechee na qopheessa jechuudha. Faayidaan PowerPoint kana qopheessuudhaaf daqiiqaa 10 yuunitti fudhannee ofiisaatii hojjeta waan ta'eef jechuudha wanta baay'ee. Kanaaf iyyuu iski akkamitti akka hojjetu immoo tokko tokko isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf iyyuu PowerPoint qopheessuudhaaf jalqaba irratti maal gootu create new AI kan jettu jirti gubbaa kana ishee irratti click gootu jechuudha. Asirratti akkuma argitan optionii garaagaraa isinii kenna. Optionii inni jalqaba generate dha. Kana jechuun gaaffii gabaabaa barreessituu fi ofiisaatii deebii bakka garaagaraatti barbaadii ofiisaatii PowerPoint ofiisaatii qopheessa jechuudha. Gaaffii promptii gabaabaa barreessituuf jechuudha. Gaaffii akkasiin qaba. Gaaffii kana irratti naaf hojjettanii promptii gabaabaa barreessituu fi ofiisaatii hojjetaa jechuudha. Inni kun immoo paste in text. Textii paste asirratti gootu jechuudha. Iddoo ta'e gaaffii wayii yookaan dookumentii irraa koppii gootanii akkasumas ChatGPT Gemini irraa wanta inni isinii fide gaaffii ChatGPT gaafatan sana koppii gootanii asirratti paste gootanii inni kun akka design isiniif godhuufidha jechuudha. Paste in text kan fayyadamtan jechuudha. Inni kun immoo template create godhaa. Inni kun immoo faayila import gochuudhaaf jechuudha. Eessarraa dookumentii garaagaraarraa presentation irraa fi bakka garaagaraatti jechuudha. Faayila mataa keessaniirraa yooti wanti gochuu barbaadan import kan jettu kanaaf fayyadamtu jechuudha. Kanaaf iyyuu generative fi paste in text akkamitti akkan wanti ta'u tokko tokkoon isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf iyyuu gaafa generate tuqxanu bifa kanaatti isinii fida. Ammas immoo choice isinii kenna. Wanti isin hojjechuu barbaadan maalidha? Presentationidha, documentidha, web pageidha, socialidha, sakamidha jedhee adda wanti ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf presentation yoo ta'e presentationii kan filattu. Yoo immoo web page assignmentii yoo ta'e immoo assignmentii sana iddoo dokumentiitti wanti taatu jechuudha. Bifa dheeraatiin, bifa dokumentiitiin akkasiin baasuu barbaadan dokumentii filattu jechuudha. Kanaaf iyyuu presentation irratti click goonee PowerPoint tokko akka inni create nu godhu wanti taana jechuudha. Kanaaf iyyuu promptiin qopheessee jira. Prompticha paste godhee wanti ta'a jechuudha. Sarratti jechuudha. Achiin edit prompt kan jettu kana tuqna jechuudha. Sorry. Innaa toonu kinoo bifa kanaatiin nuuf fida jechuudha. Waan tokko tokko akka sirreessinuuf carraa nuu kenna jechuudha. PowerPoint keenya amount of text, concise, minimal, detail, extensive kan jedhu jira. Warreen kana filachuu dandeessu. Textiin keessan sun PowerPoint qopheessitan sun bifa kamiin akka isin taa'u nu gaafachaa jira. Iddoo kanatti detail, minimal, extensive kan jedhu jira.
konshaasii filannee jira jechuudha. So dakatti immoo gadi buutanii viijuwaalii irratti kan jedhu jira jechuudha. Yeroo itti baastan keessatti tempileetiin sun baastan sun bifa kamiin isiniif haa ta'u? Bifa kanaatiin, bifa kalarii kanaatiin immoo shaadoodhaan immoo baagiraawundi isaa akka gurraacha'u barbaadu immoo jedhee kan nu gaafatu jira jechuudha. Kanaaf iyyuu gaamma daark kan jedhu filanna jechuudha. Okay, body and the link kan jedhu filannaa sababni isaas akka seeraan nutti mul'atuuf jechuudha. Kanaaf iyyuu dhufnee generate kan jedhu jira. Gara gadii kanarratti jechuudha. Generate kan jedhu jira. Dabalataan immoo additional instruction jira. Instruction dabalataa kan nuuf barbaadan iddoo kanatti barreessuu dandeessu jechuudha. Additional instruction jechuudha. Achiin generate kan jettu kanatu kun jechuudha. Generate godhachuudha. PowerPoint sana bifa gabaabaatiin amma bareechee nu qopheessaa jira jechuudha. Kun argitanii PowerPoint sana bifa kanaatiin ofiisaatii utuu ani ittiin bu'in ani jechuun ani instruction qofan kenneefi ofiisaatii bareechee bifa kanaatiin PowerPoint na qopheessaa jira jechuudha. So result isaa wajjin laallaa jechuudha. Argitanii image itti dabalee jira bifa bareedaa ta'een. So ani waa tokko ittiin wanti hin taane isin wajjinidha. Daqiiqaa 5 reefidha jechuudha kan wanti kana kan jalqabne. So ammallee generate gochaa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu gaafa wanti gootanu presentation kilaasifaa gaafa qabaatanu Gamma.app fayyadamtanii wanti ta'uu dandeessu jechuudha. Still generate gochaa jira. So gaaffiin instruction kenneef hundasaa inni eegee bifa kanaatiin deebii naa kennaa jira jechuudha. So ammallee generate gochaa jira. So argitanii na bifa ajaa'ibaatiin still hin xumurre jechuudha. AI seeraan fayyadamaa na kun bifa kanaatiin bareechee PowerPoint daqiiqaa muraasa keessatti daqiiqaa 5 gidduutti qopheessee xumuree jira jechuudha. Argitanii kanaaf erga wanti isaanii booda dhufnee edit gochuu dandeenya. Akkuma argaa jirtan edit gochuu ni dandeessu. Dhuftanii iddoo kanatti kalarii isaa, maal isaa, imeejii dhuftanii smart layout kan jedhu jira. Tekstii fa'aa dhuftanii taayitilii isaa waan kana jijjiiruu dandeessu jechuudha. Edit gochuu dandeessu. Imeejii bakka garaagaraatti fidanii itti dabaluu dandeessu jechuudha. Kanaaf iyyuu chaartiiwwan garaagaraa, giraafiksii garaagaraa, viidiyoolee mataasaa, liinkiiwwan garaagaraa asirra kaa'uu ni dandeessu jechuudha. Argitanii? Kanaaf iyyuu bifa ajaa'ibaatiin PowerPoint kana naa qopheessee jira jechuudha. Kanaaf iyyuu erga akkatti qopheessee booda steppiin itti aanu maalidha? Imeejii kana daawunlood gochuudha jechuudha. So imeejii kana daawunlood goona jechuudha. Daawunlood gochuudhaaf mallattoo tuqaa 3 kana argitu miti. Tuqaa 3 kana tuqnee gara gadiitti gadi buuna jechuudha. Gara gadiitti buunee export kan jedhu jira. Export iddoo jedhu kanatti dhuftanii export to PDF, export to PowerPoint, export to Google Slide, export as PNG kan jedhu jira. Jarreen kana keessaa kan barbaadan filatanii isin wanti gochuu dandeessu. Kanaaf iyyuu ani PowerPoint filadhee daawunlood gochaa jira jechuudha. Export gochaa jira jechuudha. Inni kun dhaqee wanti ta'a jechuudha. Daawunlood ta'a jechuudha. PowerPoint irratti booda fayyadamee percent gochuu qofadha jechuudha. Kanaaf iyyuu bifa kanaatiin Gamma.app fayyadamuu dandeessu jechuudha. By the way jechuun wanti baay'ee qaba. Future baay'ee qaba. Kan inni isinitti agarsiisne yoo jechuudha. Amma fakkeenyaaf gara duubaatti deebi'ee gara duubaatti deebi'ee isinitti agarsiisuu danda'a jechuudha. Dookumentii garaagaraa akkamitti akka create gochuu dandeessan jechuudha. Pasting tekstii irratti fakkeenyaaf tekstii akkuma sila isiniin jedhe dookumentiiwwan garaagaraa irraa fidanii type of pasting content jettu tekstii Gemini DeepSeek irraa fidanii paste gootanii akkuma isa sanaatti wanti gochuu dandeessu jechuudha. Kanaaf iyyuu warreen kana keessa summarize long text or document documentii tokko kennitanii fi documentii sana summarize ni gochuu danda'a jechuudha. Kitaaba tokko akka ChatGPT DeepSeek jechuudha. Akkasumas immoo generate from notes or an outline nootiiwwan garaagaraa asirraa baasuu dandeessu jechuudha. Diiteelii isaa ofii keessanii seeraan laala. Gaafa diiteelii seentan ofii keessanii diiteelii seeraan isinii galaa deema jechuudha.
Kanaaf Gamma bifa kanaatiin fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Web page kan fayyadamtan yoo hiriyoota keessaniif share gochuu barbaadan fakkeenyaaf liinkii gaafa web page irratti wanti gootanu create gootanu liinkii isinii kenna. Liinkii sana hiriyoota keessaniif yoo Telegram irratti share gootanii fi hiriyoonni keessan sun seenanii PowerPoint isin qopheessitan fayyadamuu danda'u jechuudha. Download godhachuu danda'u jechuudha web page dha. Dokumentiin immoo assignmentiiwwan garaagaraa qopheessuudhaaf long text formii qopheessuudhaaf dokumentii filachuu soshaalii akkuma isiniin jedhee sila inni kun kan inni si fayyadu wantoota guyyaa guyyaa keessan irratti barreessuudhaa fi content create gochuudhaaf soshaalii fayyadamuu dandeessu. Giraafikiin immoo imeejii garaagaraa generate gochuudhaaf fayyadamuu dandeessu. Kanaaf iyyuu Gamma bifa kanaatiin fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Guyyaatti kan isinii eeyyamu slaayidii 10dha jechuudha. Slaayidii 10 ol generate godhuu yoo qarshii kaffaltan malee. Gamma bifa kanaatiin fayyadamuu ni dandeessu jechuudha gabaabatti. Okay, isa gara lammaffaatti darbinee jira. Inni lammaffaan Canva-dha. Canva baay'een keessan hin beektu. So akkamitti akkatti fayyadamtan step by step tokko isinitti agarsiisa. Ijoolleen hin buufanne Canva Google irra seentanii buusuu dandeessu jechuudha. Canva jettanii erga search gootanii booda download for PC jettanii achi booda download godhachuu ni dandeessu jechuudha. Canvaan faayidaan isaa baay'eedha. Poostara design gochuudhaaf, imeejiiwwan garaagaraa generate gochuuf, presentation PowerPoint garaagaraa qopheessuuf isin fayyada. Waan baay'eedha. Featuring isaa baay'eedha. Garuu PowerPoint akkamitti akka qopheessitan Canva irraa tokkoon isinitti agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti presentation kan jettu kana jirti. Presentation kan jettu irratti click goona jechuudha. Erga click goonee booda akkuma Gamma.app featuring isaa baay'ee isaa wal fakkaata. Garuu iddootti garaagarummaa qabu jira. Maaliif Canvaan slaayidii amma barbaadan create gochuu dandeessu. Garuu Gamma irratti slaayidii 10 haga 15 caala isiniin eeyyamu jechuudha. Achiin dhuftanii describe your ideal design kan jettu jirti miti gubbaa kana gaafa presentation tuttan jechuudha. Describe jechuun yaada keessan barreessa maal akka design isiniif godhu PowerPoint keessan akkamitti akka isinii baasu isa kana yaada keessan hin barreessitu jechuudha. Ani yaadan duraan barreessee jira waan ta'eef isan irratti wanti ta'a jechuudha. Kanaaf iyyuu erga wanti ta'e booda erga barreessitanii booda generate kan jedhu tuqxu jechuudha. Gaaffii keessan asirratti barreessitu jechuudha. Gubbaa irratti jechuudha. Achiin generate kan jedhu erga tuqnee booda maal godha jechuudha akka Gamma-app inni kunis generate godha jechuudha. PowerPoint nu baasi jenneen sana nuuf baasaa jechuudha. Kanaaf iyyuu ani maaliin barreessee fi create 7 slide presentation about the importance of time management for university students, include introduction, the Pomodoro technique, priority setting, and 24-hour sample schedule. Use a professional and a motivation tone jedheen barreessee jechuudha. Kanaaf iyyuu inni ofiisaatii generate naa gochaa jira jechuudha. So PowerPoint inni naaf qopheessu wajjin laalla jechuudha. Kanaaf iyyuu inni qopheessee xumureera. So asirratti click goonee wajjin laalla jechuudha. Okay. Applied all 7 page dha. So amma imaantiin kenneefini bifa kanaatiin naaf qopheessee jira jechuudha. Time management for students jira. Transform your academic journey with proven strategy jedhee yaala bifa ajaa'ibaatiin dhugaa baay'ee akkaataa itti namatti tolu jechuudha. Why time management matters yaala jechuun harki namaa waan barreessee fakkaatu baay'ee AI waan create godhee fakkaata. So bifa ajaa'ibaatiin create naa godhee jira jechuudha. Canvaan kan namatti tolu edit gochuu dandeessu. Tekstoota achirra jiran edit gochuu ni danda'ama. Suurota jijjiiruu ni danda'ama. So bifa kanaatiin PowerPoint bareedaa qopheessuu dandeessu jechuudha. Naa waan barreesseedha kan naa kennes waan barbaadan yoo jettanii kennitanii fi inni akka bifa bareedaa ta'een isiniif qopheessuu ni danda'a jechuudha. Asirratti saayizii isaa dabaluu xiqqeessuu ni dandeessu jechuudha. So bifa kanaatiin PowerPoint Canva irrattis create gochuu ni dandeessu jechuudha. Steppiin amma isinitti agarsiiseen jechuudha. Kanaaf iyyuu share kan jettu tuqxanii wanta qopheessitan kana share gochuu ni dandeessu jechuudha. Gara faayilaa dhaqxanii immoo
upload faayila keessan upload gochuu dandeessu. Download kan jedhuun immoo isa kana download gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafiyyuu PDF standard jedhee isin gaafata iddoo kanatti yeroo itti download gootan keessatti PDF print, PPT, MP for video viidiyootti illee isin jijjiiruu danda'a jechuudha. Viidiyoon isin jijjiiru garuu imeejii daddabarsaa waan biraa miti. So bifa kanaatiin wanti ta'uu dandeessu. Paaswordii keessanis gashuu dandeessu jechuudha iddoo kanatti. Akka peejii kana namni isin hin ilaalle jechuudha. So bifa kanaatiin download kan jettu tuqxanii dhuma irratti download godhachuu ni dandeessu jechuudha. So bifa kanaatiin download godhee isinii kaa'a jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee PowerPoint ajaa'ibaa PowerPoint bareedaa nu qopheesse. So iddootti wanti gootan keessatti PC keessan irratti download godhachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafiyyuu PowerPoint bifa kanaatiin qopheessuu dandeessu. Bifa salphaatiin daqiiqaa 10 daqiiqaa 5 keessatti jechuudha. Bifa kanaatiin PowerPoint, Canva fi Gamma.app fayyadamuun qopheessuu ni dandeessu. Aga xumuraatti waan na wajjin turtaniif baay'ee thank you. Viidiyoon kun immoo yoo isinitti tole please like godhaa. Viidiyoo itti aanu irratti immoo topic irratti isiniif hojjennu yaada keessan comment irratti nu barreessaa. Galatoomaa nagaatti.